Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Yeroo dardarummaa kee keessatti yaada wanni hundi sirriidha je'u keessaa bahi. Yoon hin agarre hin amanuun je'in. Dhagahanii amanuun nama miidhamerraa barachuun bilchina akka ta'e hin dagatin. Beekumsa nama amata 80 argachuuf dirqama amata 80 jiraachuu hin qabdu. Namuma amata 80 jiraate irraa gaafattee fudhachuu dandeessa. Gorsa namaa yoo dhageesse kafaltii malee baratta. Gorsa dhagahuu yoo baatte kafaltee akka barattu beeki. Kafalanii barachuun ammoo waan nama dadhabsiisu ammas waan nama hifachiisu. Aaqila yoo taate waan namarra gaherraa baratta. Gowwaa yoo taate ammoo waan sirra gaherraa baratta. Waan ifiin dhandhamin namatti hin afeerin. Waan dhageesse hundan amanin. Waan agarte hunda naaf kennaa. Waan dubbatte hunda hojiirra oolchaan je'in. Waan kennite irraanfadhu malee hin dubbatin. Nam tokkos dhuma isaa osoo hin argin galatan heddummeessin. Ijji tee waan of duraa yoo garte qalbiin tee waan of duubaa haa yaaddu. Boru irra gahuuf waan kaleen irraanfatin. Karaa ittiin deemtu akkasi jalaan banne karaa irra dhufte hin dagatin. Hojiilee gaggaarii abbootii keetii daawwitii godhadhu. Jiruu isaan dabarsan baradhu malee nama hedduu komataa galateeffataan tahin. Waan isaan tahuu qaban hogga beekte wanni ati tahuu qabdu akka si jalaan banne of eeggadhu. Ammas ati seenu. Tanaafuu kitaabban dubbisi, beektota gaafadhu. Hundaa'uu osoo hin tuffanne dhaggeeffadhu. Aangoo yoo siif kenname hogganaallee ta'e malee muusee dareen tahin. Dura bu'ii hoggani malee duuba teesseen hogganin. Kaayyoon jiraadhu. Gufaatiin si mudattu tan si jajjabeessitu malee tan hojii kee si dhiisisiiftu akka hin taane. Jiruun mana barnootaa tahuu beekuu dhabuu keetiin barnoonni hedduun akka si jalan dabarre eeggadhu. Saahibban gaafa rakkoo keetii hin irraanfatin. Nama har'aa qofan tahin waan kaleetis yaadi mormi wanni uumameef garagaltee akka laaltuufi. Addunyaan gantuudha. Yeroo takka ol yeroo takka gad hoggaa jettu rifatin. Aduun roobatti aantee ol futtaati. Rifaata boodaanis gammachuu guddaatu jira. Halkan boodaan halkaniin dhufu hamtuu boodaan tolina guddaa tahaati jajjabaadhu. Keessa kee qulqulleessi. Sobaaf osoo hin tahin dhugaaf dhaabbadhu. Nama biraa jaaladhu. Jaalalti kennaadha malee liqii miti. Isaan nan jaalanne jettee keeyyata liqiitiin isaan hin muggutin. Waan siif gale godhi. Namni addunyaa tanaa kasi jaalatus si jibbus osoo hin beekiniiti. Namni hedduu waan si jaalateef si jaalata. Namni hedduu waan si jibbeef si jibba. Yeroo hunda warra sii olii hin laalin, warra sii gadiitis laali, warra sagalee hin qabneef iyyi, warra miidhameef mugguti. Dhugaan dhugaa jechuu keetiif wanni ati dhabdu saahibban kijibaa qofa. Dhugaan dhugaa jechuu keetiif wanni ati argattu saahibban dhugaati. Deeggartoonni warra si jala deemuu miti. Namni waan si deeggareef of hin dhabin. Wanni siif iyyaniif yoo fedhe guyyaa isaanii arraa kana sitti irraanfachuuf taha. Hoggaa siif booyanis jechi kee isaan hatee osoo hin tahin fira isaanii ka irraa du'e yaadatanii tahuun malaati. Booyan jettee haasawa kee daangaan tarkaanfachiisin. Dhugaan namni hedduun jala deemuudhaan hin madaalin eeggadhu. Dhugaaf malee seeteef hin jiraatin. Yeroon kana siin ja'u hawaasni keessa jiraattuu fi aadaan dhugaa waliin hanga walitti hin bu'initti ofirraa dhiibuu hin qabdu. Namni kasi qeebalu aadaa isaanii beektee fi yeroo kabajjeefi. Joollummaan dachii laaffatte, dardarummaan yeroo facaafannaati. Dullumti ammoo yeroo haammannaa tahuu hubadhu. Yeroo dulluma teetii wanni ati murattu waan yeroo dardarummaa teetii facaafatteeti. Arra waan facaafattu keessatti of eeggadhu. Kanamaa osoo hin beekne gargaari. Beekumsi kee nama hin beeknetti akka boontuu fi akka murteessitu sin godhin. Namni beekaan boonaan lakkoofsi isaa warra wallaalaa irraahi beekumsi warra liqii irraa sin godhini nama wallaalaa gargaari. Haasawa cufaniin haasawan je'in iccitii si dhoysan baruuf hin rakkatin. Hojiin arke hundanin hojjedha. Barnootan dhagaye hunda nin baradhan je'in, kun amala hinaaffaa kan si keessa dhokateeti. Waan hunda nin qabadha jechuun dhamaasee akkas hin hambisne. Warri bareedu hedduun isaanii waan hunda waan bareedinni isaanii bakka bu'u itti fakkaatee dhugaa fi rahmata irraa fagaatan. Nama hunda waan bareedina isaaniitiin booji'an itti fakkaatee nama sharrii yaadu tahan. Ati ammoo saahibummaa bareedduu malee qaama bareedaan barbaadin. Bultii gaarii malee dhalaa bareedduun hawwin. Wanni gubbaa waan faayidaa hin qabnee fi waan dabru waan ta'eef qaama diigamu kan jiruun jijjiiramuuf hin faddaalin. Haluun waan afaan nama goggoysaa, qalbii waan goggoysaa, hojii tee waan kararraa baasu. Nama si miidheef komii tee mul'isi, haluun injifatamuu malee jeenummaa sitti hin fakkaatin. Sammuu teetii fi quraanaa fi hadiisa osoo hin laallatin waan takkallee hin murteessin. Sirritti osoo hin dhagahin waada namaan galin. Rakkoo yoo agarte malee mana abbaan manaan jirre keessa haadha manaatii waliin kophaa hin taa'in. Namni si caalu sittin boona akka siin hin jenne, kasii gadii sittin dhaqqaba jee akka sin balleessine hanga qabeenya keetii hin dubbatin. Afaanuma keetiin hunda bira kabajamta. Tokko tokko ni kabajja, tokko ni xiqqeessita. Hedduu kabajuu keetiin akka hin gabbarre eeggadhu. Hedduu tuffachuu keetiinis akka isan qaaneessine. Namni akkuma keetii tahuu hubadhu. Ani dubbachuun jijjiirama maalii fida jettee dogongora biran dabrin. Tattaaffiin kiyyas maal fayyada jettee kennaa kee hin meesin. Jechi gaariin kennaa irra caaltii, jecha gaarii dubbadhu. Kennaan fedhe barcuma kadhaatirraa sin kaasu, ammoo jechi abdii akka nama kaasu beekiiti namaaf jecha abdii kenniif. Sammuu tee bal'isuuf barnoota, qaama kee bituuf obsa, nama fedhe waliin jiraachuuf amala gaarii si feesisa. Boqonnaa sammuutiif garuu amantummaa si feesisa. Nama si jala deemu horachuuf nama amanamaa fi ifa bahaa ta'uun dirqama taha. Ati dhugaa jibbitee zamanni dhugaan barbaadu jettee hin komatin. Zamanni naafisihi. Zamanni ifiin gaarii fi badaa ta'e hin jiru. Gorsa gaarii yoo dhaggeeffatte jiruun siif laaffatti. Murteen sirrii gorsa gaarii irraa burqiti. Waan nu hordoftaniif galatoomaa. Assalaamu alaikum.